daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo oolmaa bultiini badhaadhaa nu daawwachuuf waan as dhuftaniif hedduu isin galateeffanna. odeeffannoo keenya kasaatii kana hangafoota oduu durfachuun jalqabna. Waboon qarqara Finfinneetu haleellaa raawwate duulii karaalee gurguddoo cufuu jabaatee itti fufee jira. Abiy Ahmedi himali gara biyya Turkiitu inni godhe milkii malee xumurame. Yaaliin araara buusuu ka Ameerikaan godhaa jirtu fashalahe. Waraanii naannoo Tigraahii itti fufee jira. Hoggansi naannoo Amaaraa baqachaa jiranii walitti bu'iinsi humnoota naannoo Amaaraatii fi waraana raayyaa ittisa biyya jidduutu gabaafamaa jira. Naannoo Soomaalii keessatti mormiin uummataa bal'aanii dhohe. Benishangul Gumuzii keessatti riphee loltoonni haleellaa dhaqqabsanii lafa babal'oo to'achuu isaanii addeessanii jiran. Roobni guddaan cabbii wajjin bu'ee lolaa uumanii Finfinnee keessatti namoonni 8 du'anii jiran. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kunin matoota oduu keenya kasaatii kanaati gara bal'ina oduutu isin dabarsina. Waboon qarqara magaalaa Finfinneetu haleellaa geggeesse. Haleellaa kana bakkiitti geggeesse sulultaa kiiloomeetirii 20 magaalaa Finfinnee irratti. Waboon jaarmayiinsa isaa kan naannoo kana keessa sochawaa jiruun raayyaa ittisa biyyaatii fi milishoota Oromiyaa ka magaalaa sulultaatii fi qarqara suni qubatan irrattu haleellaa warri hin eegin dhaqqabsuudhaan diina barbadeessee jira jedhama. Waboon qarqara Finfinnee kiiloomeetirii 20 magaalaa Finfinnee magaalaa gudditti Itoophiyaatiif Oromiyaatiif akkasumas teessoo gamtaa Afrikaatiif kan waajjira mootummoota gamtoomanii hedduu keessa qabdu qarqarattu haleellaa gosa kana dhaqqabsuun waboon hagame tokko akka jabaatee garsiisaa jedhamee jira. Waboon magaalaa sulultaa qofa osoo hin taane qarqara magaalaa sulultaa akkasumas godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee magaalaa akka Burraayyuu, Sabbata, Daalatti qarqara kanattu yeroo adda addaa haleellaa fudhachaa jira. Haleellaa tanammaan tana cimsee jabeessee akka itti fufu dhagahame. Gara biraatiin ammoo tarsiimoon waboon karaalee gurguddaa cufuu jabaatee akka itti fufu gabaafame. Odeeffannoon dhufaa jirtu akka addeessituttu karaan naannoo Amaaraa gara Shawaa Kaabaatiin Finfinnee walitti fiduu haga ammaan tana cufame jira. Karaan kunis gigaachuu lafaatiin cufame torban tokkottu dhiyaata haga cufame ammaan tana banamuu fi carraaqamaa jira jedhee mootummaan Itoophiyaa gabaasullee waboon karaa kana bakka daddattu cufuudhaan hawaasa naannoo kana uummata nagayaa malee raayyaa ittisa biyyaatii fi tajaajila waraana karaa kanattu akka hin gargaaramne godhee jira jechuudhaan odeeffannoon afaan Finfinneetii baatu akkasittuu addeessiti. Gara biraatiin Oromiyaa dhihaa naannolee adda addaa keessatti waboon karaa cufuu cimsee itti fufee jira. Haaluma kanaan karaaleen waboon cufee godina Wallaggaa lixaa, Wallaggaa bahaa, Horroo Guduruu fi Qeellam Wallaggaa keessatti yoo ta'u fakkeenyaaf karaa Noonoo Qumbaa, Qondaala, Gidaamii, Aayiraa, Gullisoo, Ganjii, Qilxuu, Qeellamii keessatti ammoo karaa Beegii, karaa Anfilloo, karaa Gidaamiitii fi karaa Dambidolloo walitti fidu karaan guddichi achiin gara Suudaan deemu, karaan gara Benishangul Gumuzii deemu, karaan naannoo Amaaraatii fi Oromiyaa karaa Horroo Guduruutiin walitti fidu yeroo ammaan tana waboon to'atamee jira. Haleellaa geggeessaa jiruun mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaan tana waraana isaa ka dabalataatii fi meeshaalee waraanaa gara Oromiyaa dhihaattu fayaa waan jiruuf akka mootummaan karaa kana itti fayyadamuudhaan haleellaa dabalataa uummata yookaan ammoo waboo irratti geggeessuu fi garaas hin dhufne godhuu fi karaan kunin cufamaa jira jechuun waboon gabaase. Odeeffannoo gara biraa kaayisanii biraan geenne karaan Nageellee Booranaa keessa bahee gara naannoo Somaalii Fiiltuu fi Dooloo deemu waboon bakka daddattu cufamuun gabaafamee jira.
godina Booranaati fi godina Gujii Bahaa keessatti wobooni magaalota to'achuu BBC'n jiraattota waabeeffachuun mirkaneesse. BBC'n akka jedhutti godina Gujii Bahaa aanaa Liibaniitii fi aanaa Eldalloo keessatti wobooni gandoota hedduu to'achuudhaani bilisa baasee uummata wajjin marii geggeessu viidiyoolee miidiyaa hawaasummaa irrattu naannawaa jirtu waabeeffachuudhaani uummata naannoo suni bilbilee woboon dhugumaanuu lafa to'atee jira, uummata wajjin mariillee godhaa jira, dargaggeessa leenjii kennaa jira jechuudhaani BBC'tu himani. haa ta'uutii malee mootummaan Itoophiyaa yeroo ammaan tana godina Gujii Bahaa yookaan ammoo Gujii Dhihaa yookaan Booranaa keessatti bakki wobooni to'atee hin jiru jechuudhaani odeeffannoon kunin dhara jechuudhaani dubbatanii jirani. akka hogganaani godina Gujii Bahaa jedhetti wobooni bakka adda addaa keessatti socho'aa bakka socho'u kan keessatti uummata dirqiidhaani hiriira baasaa jira jechuudhaani dubbatee jira. kun jechuun odeeffannoo gosa mootummaan dhiyeessuu fakkaatu ofii isaaniitti uummata waan hiriira dirqiin baasaniif ummati ammaan tana hiriira bayaa jiru kunilleen woboon dirqiidhaan woboon rakkisee hiriira baasaa jira jechuun mootummaan Itoophiyaa dubbatee jira. wobooni godina Shawaa Dhihaa keessattuu tarkaanfilee adda addaa fudhachaa jira. godinaaleen Shawaa Dhihaa kan ammaan tana woboon akka malee keessatti socho'u keessa aanaaleen akka warra Jaarsoo, Abunaa, Ganda Barati, Dirree Cinni, Kuyyuu, Midaaqanyii fi Nyamar akka tahe ka dubbatamu. naannoo kan keessatti sochii wobootini caasanii mootummaa guututti bifa barbadaaheni jira jedhamee dubbatamaa jira. odeeffannoo gara biraatiin ammoo woboon eegii gamtaa humnoota ittisa Tigraahii wajjin mallatteessan dubattu bakka lamattuu gargari qoodame akkami warra Tigraahii wajjin gamtaa uumne jechuun wal waraanaa jiranii. warri garii harka kennatee jira. haga ammaan tana namni hedduun harka kennatee jira. nama 52 tahu hoggansillee walijjeesee jira jechuudhaani biltsiginnaan olola gos kana barreessuu jalqabdee jira. olola kan ka barreessu obbo Taayyee Danda'aatii fi obbo Addisuu Araggaattuu jalqabe. achiin dubattu warri biltsiginnaa odeeffannoo kan wal harka fuudhanii facaasaa turanii dubbii himaan woboo kaa'idil addunyaa obbo Odaa Tarbii kijiba akkasii kanaafi sila deebisuun hin barbaachisu ammoo warri kunini maddeen oduu amanamoollee dogongorsiisuu waan danda'ameef yeroo ammaan tana wal dhaba wanni jedhamu qoqoodamiins wanni jedhamin jiru tokkummaan wobo yeroo kamiyyuu caala cimaadha jabaadha jechuudhaan akkasittuu odeeffannoo dharaa kan mootummaan karaa miidiyaatiin facaasuu fi deebii kennee jira. daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kaa'isanii biraan gayaa jirru akkuma itti fufetu jira. odeeffannoo gos kana argachuu barbaaddanii chaanalii keenya kana maamila godhachuun viidiyoo kana jaalachuun miidiyaa hawaasaa irra qoqoodu facaasuun namni biraa akka argatu godhuun nu gargaara isiniin jecha gara odeeffannoo biraattu isin dabarsina. gaazexeessonni Itiyoo Fooram ka Awuloo miidiyaatii fi akkasumas warri Tigraahii ka magaalaa Awaash Arbaattuu hidhamee ka wobiidhaan gadhiifamanii mana hidhaa irra bahanii jirani. akka odeeffannoon Finfinnee irra dhufaa jirtu agarsiistutti gaazexeessonni Itiyoo Fooram Bebe Baayuutii fi Yaayyoo Saw Shimallis akkasumas gaazexeessonni Awuloo miidiyaa Beqaal Alaamirreetuu fi Faanuweel Faantuu gadhiifamanii jirani. gaazexeessanii warra Tigraahii ka miidiyaa Baayitoonaa Tsegga'aab Abugidaalleen gadhiifamee jira. warri Tigraahii ka biraa dhimma siyaasatiin hidhamellee mirgi wabii birriin 5,500tiin eeggamee fi gadhiifame. mootummaan Abiy Ahmedii dhuma baatii waxabajii gaazexeessitoota Awuloo miidiyaatii fi Itiyoo Fooramiitii fi akkasumas miidiyaalee afaan Tigriinyaatiif afaan Amaariffaatiin hojjetanii kan warra juntaan walitti dhufeenya qabu jedhu hedduu isaanii hidhe ammaan tana cufaa isaaniiyyuu gadhiisee jira. mootummaan Abiy Ahmedii waggaa tokkoon duratti Hacaaluu Hundeessaa eegii ajjeefameen duuba gaazexeessaa OMN kan tahe Mallasa Dirribsaa hidhullee manii murtii yeroo 2-3 mirga wabii eeguufillee haga ammaan tana gadhiisuu didee jira. mootummaan Abiy Ahmedii gaazexeessitoota naannoo Amaaraa ka warra
Asraati TVT fi akkasumas ka warra pireesii dhuunfaa hundaa yoo gadhiisu warra Tigraayotallee ka hidhe warra Awuraambaa Times Itiyoo Foorumii akkasumas warra Awuloo miidiyaa hundaa isaanii gadhiisee gaazexeessitoota Oromoo qofa yeroo ammaan tana mana hidhaattu dararaa jira. Kunin diinummaan mootummaa Abiy Ahmedii ummata Oromoo wajjin tahuu mirkaneessa jechuudhaani dubbatamaa jira. Odeeffannoon kenna ka isin biraanii gaggayaa jirru akkuma itti fuufettu jira. Godina Shaballee magaalaa Godee naannoo Somaalii keessatti mormiin guddaan dhoohee ammaan tana gara naannoo Somaalii bakka daddatu babal'achaa jira. Mormiin guddaan dhoohee kunini ummati waggaa hundeeffamaa dhaabbata adda bilis baasaa ummattoota Ogaaden ONLF kabajuu fi wayitaa bahetu mootummaan Mustafee Umar deeggartoota juntaa yookaan ammoo Hiwwaat jechuudhaani hiriira akka hin baane raayyaa ittisaa biyyaatii fi liyyuu haayilii Somaalee itti ergee bittinneessa. Ummati kanaan aare hiriira kana gara mormii cimaattuu deebisanii mormiin kunini gara hokkara guddaattuu jijjiirame yeroo ammaan tana magaalii Godee akkuma jirtuuni raayyaa ittisa biyyaatii fi liyyuu haayilii Somaaliitiin weeraramtee jirti. Magaalii Godee keessattuu kaka'e mormiin kun ammaan tana gara magaalota godinaalee naannoo Somaalii adda addaa keessattuu bibittinnaawaa yookaan faffacaawaa akka jiru kadhagame. Haa ta'uutii malee mootummaan naannoo Somaalii karaa miidiyaa Itoophiyaatiin odeeffannoo gadhiisanii naannoo kan keessatti warra juntaa gargaaruu fi naannoo kana gara hokkarattu deebisuu fi sabaa fi sablammii fi akkasumas gosoota Somaalii adda addaa jidduutti walitti bu'iinsa uumuu fi warra socho'an irrattu tarkaanfiin seeraa fudhatamee namni hedduun hidhame jechuudhaani gabaase. Aktivistoota fi warri mirgoota ilmaan namaatiif falmanii kan naannoo Somaalii odeeffannoon isaan kennaa jiranii adda ummati akka hiriira hin baane dargaggeessi waraana deemuu didati yeroo ammaan tana waan adda bilisummaa ummata Ogaaden wajjin tahee falmii godhaa jiruu fi falmii gos kamiyyuu Mustafeen ukkaamsuu fi ummata nagayaa hidhaa jira jechuudhaani naannoo Somaalii keessatti yeroo ammaan tana rakkoon siyaasaa guddaan akka jirtu ka dubbatamu. ONLF warra Tigraahii wajjin gamtaa federaalistoota uumuu danda'a sodaan jettullee yeroo ammaan tana siyaasaa Somaalee ka paartiin Biltsiginna naannoo Somaalee yookaan ammoo paartii Dabarwaaqoo jedhamu bulchuu birattuu akka uumamee jirullee dhagahamee jira. Naannoo Benishangul Gumuzii keessatti riphee loltoonni bilisa baasaa Benishangul Gumuzii jaba Tahariira Benishangul warri jedhamu godina Matakkaliitii fi akkasumas godina Kamaashii guutumaa guututti bifa to'anneetu jirra jechuudhaan dubbatanii jirani. Riphee loltoonni kun akka jedhamutti yeroo ammaan tana riphee loltoonni Suudaanitu leenji'anii ka dargaggeessa hedduu uf keessaa qabu daanga kana keessattuu milishoota Itoophiyaa kaasii jiranii fi humnoota naannoo Amaaraa barbadeessine lafa kenna bilisoomsachaa jirra jechuudhaani ibsa baasanii. Ibsi isaan baasan kanaani waraana naannoo Tigraayitti gaggeeffamaa jirullee keessatti dargaggeessi Benishangul akka hirmaachuu hin qabne yaamicha dhiyeessanii jiran. Dargaggoonni Benishangul mirga keessanii fi falmadha lafa keessanii weerartuu Amaaraa irra ittifadha warra ristii deeffannaa jedhuu fi ristii isaanii deebisuu fi wanni isaan dhumattanii fi hin jirtu jechuudhaani dubbatan. Mootummaan Itoophiyaa gara miidiyaa isaatiin riphee loltoota Benishangul Gumuzii ka warri Tigraahii gargaaru naannoo kana nagaa dhowwuu fi qophaa'anii hedduu isaanii to'annoo jala oolchine jechuudhaani gara miidiyaa isaatiin gabaasuun torbaan kana keessattuu ni yaadatama. Odeeffannoo kenna gara biraatiin waraanii naannoo Amaaraatii fi Tigraahii jidduutu gaggeeffamaa jiru hammaatee itti fufee jira. Riphee loltoonni naannoo Tigraahii waraana gaggeessaa jiraniin godina Gondarii kibbaa gudditti kataate Dabre Taaborii to'achuudhaanii gara magaalaa Warataattu akka duulaa jiranii. Warataan to'atamte jennaan gara Gondariitii fi gara Bahar Daaritti karaa walitti fiduu to'achuu akka danda'anii gara Bahar Daaritti duuluu akka danda'anii
danda'amu gabaasne turre. Har'a ammoo riphee loltoonni naannoo kana qabatanii magaalaa biraa to'annoo jala oolfachuun warra dhagahamee jira. Magaalii isaanii to'atanii kunini kiiloomeetirii 15 akka magaalaa Dabre Taabor irraa fagaattu ka dubbatamu. Magaalii kun maqaanis Farxanii yoo jedhamtu. Farxanii gaarreenii kaabaa ka gaarii gunaa guddichi biraa jiru irraa lafa gabbuuti yoo taatu, Farxan irraa karaan gara warata irraan gade yookaan gara gaditti qofa deemu waan taateef bakki naannoon Amaaraa warra Tigraay dhaabuu dandeettu, ittisuu dandeettu kadhuma gara gubbaa irra gara fiixee ka jirtu magaalaa Farxan kan turte. Magaalii kun yeroo ammaan tana warra naannoo Tigraayitiin guutuma guututti to'atamuun dhagahamee jira. Magaalii Dabre Taabor kalee yeroo to'annoo mootummaa naannoo Tigraay yookaan ammoo humnoota naannoo Tigraay jala seentu magaalaa keessatti walitti bu'iinsi guddaan akka dhalate gabaasne turre. Walitti bu'iinsi guddaan kunini milishoota Amaaraa, faannoo Amaaraatii fi raayyaa ittisa biyyaa jidduutti akka ta'ellee dhagahamee jira. Hoggansa naannoo kana ka godina ka gara Gojjami Bahar Daaritti baqatuu fi faannoo jidduutti walitti bu'iinsi hamaan akka turellee dhagahamee jira. Maaliif jennaan warri kunini akka gara Gojjami hin baqanne faannoon karaa cufe haleellaa irratti dhaqqabsa akka ture ka dubbatamu. Ajajaan dhibbaa Faante Mabrahaatu ka jedhamu kalee yeroo humnoonni ittisaa Tigraay magaalaa kan to'atanii karaa warra kan garsiifte odeeffannoo basaasa warraa dhiyeessite jechuudhani faannoni ejjeesuu isaa dhagahamee jira. Reeffi isaa karaa gubbaattuu gatamee akka hin fuudhamne godhame. Reeffi isaa asfaaltii irrattuu gatamee warri biraa ka warra Tigraay wajjin hojjechuu barbaadu yookaan ammoo basaasuu fedhu akka jechuun waan kan irraa baratamuuf goonee jedhamee dubbatamaa jira. Namni kunini ka jalqabaati miti naannoo kan keessatti hoggansa guddaa faannoni fixe yookaan ammoo ejjeese jedhama. Warra Oromollee dabalate wayita magaalaa Waldiyaa keessa raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa gadhiisee bahu hogganaa waraana suni ka ture Kolonel Bazzabii Bazzuu Qumbii nama jedhamu gara qarqara Hayiq magaalaa naannoo Amaarattu faannoon Amaaraa ejjeesuu kanaan dura gabaasuun kenna ni yaadatama. Odeeffannoo gara biraatiin ammoo dirree waraana irrattu injifannoo kadhabanii warri Amaaraa hedduun isaanii gara biyya alattuu baqachaa jira. Odeeffannoon jettulleen ammaan tana babal'achaa jirti. Akka odeeffannoo kanaatiin kadhiyoo kana dirree waraanatti duulee lafa Amaaraa bilisoomsa jedhe abbaan qabeenya naannoo Amaaraa ka baankii keessa liqii bifa saamicha fakkaatu argachuun beekamu obbo Warquu Ayiteenaaw maatii isaa guurratee gara biyya Jarmanii magaalaa Firaankifuurtiitu baqatee jira. Odeeffannoo jettutu jira. Gaawonni naannoo Amaaraa hedduun isaanii paaspoortii isaanittu viizaa biyya Raashiyaa, biyya Jarman, biyya Chaayinaatii fi biyyoota adda addaa baafachuun isaanillee dhagahamee jira. Gara biraatiin ammoo magaalii warata eegii to'atamte Bahar Daar irraa kiiloomeetirii 100 qofa fagaatti. Bahar Daar magaalaa gudditti naannoo Amaaraati. Riphee loltoonni naannoo Tigraay magaalaa kan haleeluu danda'an waan jedhuufi mootummaan naannoo Amaaraa Isayyaas komaandoo addaa ka magaalaa gudditti naannoo Amaaraa weerara warra Tigraay irra eegu akka bobbaasuuf gaafachuulleen dhagahamee jira. Daawwattoota keenya jalatamoo fi kabajamoo naannoo Amaaraa keessatti waraana gaggeeffamaa jiruun ummatii buqqa'ee 500,000 oli tahuu gabaafamee jira. Ummatii waraana kan jala dheessuu hin qabu keessattuu raayyaan ittisa biyyaa milishoonni Amaaraa liyyuu haayilii fi faannoon baqachuu hin qabu. Namni baqatu sanyiin isaa abaaramaadha. Sanyiin nama kana yoo fuutanii ka hortanii dhaltan taate saree gurraacha dhala jechuudhani abbootiin amantii ortodoksii ka naannoo Amaaraa abaaruu yookaan ammoo arrabsuun dhagahamee jira. Ammaan tan akka qoosattu tahee haga qeesonni kunin yookaan abbootiin amantii kunin nama baqatuun saree gurraacha dhala jedhanii arrabsaniin ummatiin naannoo Amaaraa 500,000 baqatee jira yoo akkam xiqqaate. Sareen 500,000 naannoo Amaaraa keessa dhalachuu deemti. Kanaafuu ministirii dhimma saree gurraatti to'ata yookaan ammoo dhimma saree gurraacha naannoo Amaaraa keessatti dhalachuu deemutti jirtu kan
to'ata hundeeffamuu qaba. Lakkoofsi saree gurraatti naannoo Amaaraa keessatti baay'achuun Itoophiyaa fi naannoo Amaaraa yaaddessee jira jechuudhaani feesbuukii gubbaatti namni miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoosa barreessaa jira. Amaarii gara Oromiyaa baqachuu hin danda'a garuu saree gurraattiin gara Oromiyaatti haa baqattu moo hin baqattu warri jedhee qoosulleen hin jira. Oromiyaan gara laafessaa saree nama qofa miti saree illee hin mararfata. Kanaafuu sareen gurraatti illee yoo baqatte woma rakkoo hin qabdu yoo saree kennanii kaa walitti buutu taate malee jedhanii akkasittuu namni qoosaa jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kaa isin biraanii gayaa jirru akkuma itti fuufettuu jira. Odeeffannoo lola naannoo Tigraayitiin walitti qabatee haala Oromoo Walloo akka malee yaaddessaa jechuudhaani odeeffannoon Walloo irraa dhufu akkasittuu addeessa akka odeeffannoo kanattu godina kan keessattuu aanaa daawwaa harawwaa irra dargaggeessa hedduu gara baatee gara waraanatti duula jedhanii dirqiini olii oofanii jiranii yookaan ol geessanii jiranii daangaa Amaaraa ittisuu fi ristii abbaa keessanii deebisuu fi duula jedhanii dargaggeessa dirqiini duulchisiisanii jiran. Oduu gara biraatiin ammoo liyyuu hayliin Amaaraa nuka duulu deemnu liyyuu hayliin Amaaraa ka Kombolchaa fi Daseettuu leenjite nuka duulu deemnu gara raayyaa yookaan ammoo gara Gondarii yookaan Gojjam odoo hin taane bakki nu duulu deemnu abaa'oo shanee naannoo Kamisee fa'irra ittisuu fi axaayyee fa'irra ittisuu jechuudhaani yeroo ammaan tana humna Amaaraa akka malee diinomsanii gara Oromootti bobbaasaa jiran jedhamee dubbatame jira. Godina Oromiyaa yookaan ammoo godina Kamisee kana karaa kibbaatiin karaa Jiillee Dhummuugatiin dargaggeessa irra qawwee hiikaa jiranii qotee horsiisee bulaaf qotee bulaa irra qawwee hiikaa jiranii maal jennaan abaa'oo shanee gargaartanii axaayyee weeraruu dandeettanii yookaan ammoo aanaa Ifraataa fi Gidam yookaan ammoo aanaa Baasotii fi waraan naannoo sanii ka jiran naannolee Shawaa Kaabaa ka Amaaraa weeraruu dandeettan jedhanii qawwee irraa guuraa jiranii. Gara biraatiin ammoo odeeffannoon aktivistoonni Affarinuu ergaa jirtu sodaanii guddaanii jiru ummata Oromootii fi ummata Affarii walitti buusuu fi carraaqaa jiranii ummata Affarii ka ammaan tana gara Hedada Awaashitii fi Awaashii qubatu gara lafa Oromoo Walloo san akka deemanii duulanii godhaa jiranii as warri kunini ummata junta wajjinii gamtaa uume lafti kun keessanii fudhadha jechuudhaani warri Amaaratii fi warri achi jiranii Kaabii Ahmedii faati warra Affarii onnachiisanii Affar ammaan tan nu weeraruu dandeetti nu ammoo ofirraa ittisuu hin dandeenyu qawwee nurraa hiikanii nurraa guuranii jiran jechuudhaani odeeffannoo warri Walloo kun nu biraan gaanii jiranii. Walloo yeroo ammaan tana rakkoo keessa jirti beela hamaattu jira hanqina roobattu jira awwaannisattu ture awwaannisa alattu ammoo yeroo lama sadii waraan naannoo Amaaraa wajjin geggeessine walitti bu'iinsa Affarii wajjin geggeessinetu jira. Uummanni keenya rakkoo gos kana hamaa keessa jira Oromoon nu quba haqa baattu jechuuni odeeffannoo kana achirra nu biraan gayani. Hardha Oromiyaa magaalota adda addaa keessatti duulii gamtaa shaneetii fi juntaa qaama mootummaan ittiin jedhe balaaleffatuu fi waraana mootummaan isaa irratti geggeessaa jiru deeggaru geggeeffamee jira. Hiriira kana bakka hedduutti mootummaan dirqiin geggeesse warri hiriira kana hin baane maallaqaanii adabama warri ammoo mootummaa ka hiriira kana bahu akka minda yookaan ammoo durgooni guyyaa kaffalameefillee dubbatamee jira. Hiriiri kunini kan inni itti geggeeffamaa ture magaalota adda addaa keessatti magaalota kana guyyaa ummata hiriira geggeessaa ture karaa galgala ammoo beeraawii jechuudhaani manirra deemanii nama qabaa oolani jechuudhaani odeeffannoo nu biraan gayanii jiranii dargaggootii godina adda addaa kan keessa dargaggoonni odeeffannoo nu biraan gayanii hardha godina Harargee dhihaa magaalaa Cirootii fi magaalaa Baddeessaa fi akkasumas magaalaa Galamsootti halkan sa'aatii 12 yookaan ammoo galgala keessa sa'aatii 6 irraa kaasee manirraa deemuudhaani dargaggeessa raayyaa ittisa biyyattuu dabalamee Tigraayitti duuluu qabaa jedhanii manirraa deemanii dargaggeessa hedduu guuraa jiran jechuudhaani odeeffannoo biraan ga'anii dargaggeessi Oromoo ka isaan beeraawii guuruu jiran kunni ijaaramee gamtaa uumee tarkaanfii adda addaa fudhachuu qaba yookaan woboo dabalamuu qaba yookaan ammoo mormii uumuu qaba yookaan ammoo dargaggeessi bira ka isaan beeraawii geessan akka isaan geessuu hin dandeenye karaa cufuu qaba jechuudhaani dargaggeeyyiin godina Harargee lixaa kunin akkasittuu dhaamsanuu dhaamanii godina Arsii lixaa magaalaa Nageellee Arsiitii fi magaalaa Shaashamannee keessalleettu hiriiraan dubattu dargaggeessa halkan manirra deemanii beeraawii fi akka guuraa jiranii dubbatamaa jira. Dargaggeessi Oromoo caal jedhee beeraawii deemee waraana isin ilaallettu dabalamuu bira woboo ammaan tana tarkaanfii fudhachaa jiru jajjabaachaa jiru
jajjabeessuu qaban jechuudhaani dargaggoonni kunini dhaamsa dabarsanii jiran. daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kaa'isne biraanii gayaa jiru gara dhumattuu deemaa jirra magaalaa Finfinnee keessatti rooba hamaa cabbii dabalatee roobeni namni 8 ajjeefamee jira. Maatiin nama tokko abbaa haadha fi ijoolleen lolaanii ganda makkanniisa jedhamu keessatti akka dhumattee addeeffamee jira. Lolaanii guddaan ammaan tana Finfinnee keessatti hidhatee kamana hedduu liqimse kunini akka malee hammaachuu akka dandayu dhaabbanni meteoroloojii Itoophiyaa dubbatee jira. Roobii guddaani torbaan kana naannoo kan keessatti akka roobuu dandayu raagamee jira. odeeffannoo gara biraatiin ammoo lakkoofsi ummata beelawanii ka Itoophiyaa akka malee dabalamuun dubbatamee jira. Dhaabbanni gargaarsa mootummoota gamtoomanii yeroo ammaa tana ijoollee naannoo Tigraahii 100,000 gargaarsa namoomaa hatattamaa akka barbaadan dubbate. Tigraahii keessatti qofa uummanni miliyoonii 5 gargaarsa namoomaa akka barbaadu dubbate. Itoophiyaa godinaalee fi naannolee adda addaa keessatti beelii akka hammaachaa jiru dhaabbanni gargaarsa mootummoota gamtoomanii oochan barreessa. odeeffannoon kenna ka isin biraanii gayaa jiru akkuma itti fuufettu jira. Dippiloomaatonni mootummaa Abiy Ahmed ka cufaatii embaasiitiin hin gammanne lama kooluu galtummaa gaafatanii jirani. Embaasii Ameerikaa ka Washington DC'ttu obbo Asaffaa Nuguseetii fi qoonsilaanii duraanii ka Minisootatii fi akkasumas ka magaalaa Chaayinaa Guangdong tajaajilaa ture obbo Unetu Billaata dabalaa lachuu warra tarkaanfii fudhatame kana mormuudhaanii Ameerikaa kooluu galtummaa gaafachuun warra gabaafamee jira. Mootummaan Itoophiyaa mishiinotaa fi embaasota isaatii fi qoonsiloota 60 keessa 31 cufuun isaa gabaafamee jira. Cufamuun kunni dippiloomaatota birattu mormii guddoo kaase. Dippiloomaatonni Awurooppaa, Eeshiyaa, Afrikaa fi Ameerikaa jiran hedduun isaanii biyyattuu deebi'uu diduudhaanii kooluu galtummaa akka gaafachuu dandayanii odeeffannoon faffaca'aa jira. Gara biraatiin Abiy Ahmed himalli inni gara Turkiitti godhee hin milkoofne. Himalli gargaarsa meeshaa waraanatii fi diroonota argachuu fi Abiy Ahmed gara Turkiitti godhee pirezidaantiin biyya Turk Recep Tayyip Erdogan odoo hin fudhanne akka hafe ka dubbatame. Erdogan Abiy Ahmed meeshaa waraanatiin gargaaru yookaan maallaqa kennuuf osoo hin taane waraanni Tigraahii akka karaa nagayaatiin dhumatu rakkoo Suudaan wajjin Itoophiyaan qabdu karaa nagayaatiin akka dhumatu jaarsa araara tahee akka gargaaru fedhu dubbatee jira. Mootummaan Itoophiyaa karaa miidiyaa isaatiin ministeerii raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa Dr. Qanaa Yaadataa waliigaltee waraana ministeera ittisa biyya Turkii wajjin mallatteesse ka jedhu odeeffannoon kunini akka dhugaa hin taane maddeen amanamuun adda addaa gabaasaa jirani. Maddii oduu biyya Turkii Anadolu websaayitii fi tiwiiteriin pirezidaantii Turkii akkasumas Al Jazeera, Daily Mail, TRT fi chaanaliin A jedhamu ka biyya Turkii ka odeeffannoo faffacaasan waliigalteen Itoophiyaa fi Turkiin mallatteessite yookaan ammoo gargaarsi meeshaa waraanaa ka Itoophiyaan Turkii irraa argattu akka hin jirre hagammaan tanattu ka barreessaa jiran. Ergamaan addaa pirezidaant Joo Baayiden ka araara fi gara Itoophiyaa dhufee Abiy Ahmediitiin wal arguu hin dandeenye. Ergamaan kun torbaan tokkoo fi Itoophiyaa ture haalii waraanii naannoo Tigraahiitiin dhumatuuf haala mijeessaa jedhamee yaadamullee himalli isa kun bu'aa waan hin buusne fi akka addaan citu mootummaan Ameerikaa murteessee jira jechuudhaani maddeen amanamuun tokko ammumaan tanayyuu odeeffannoo facaasuu jalqabanii jiran. Abiy Ahmediitiin wal argee ka haasa'uu barbaadee ambaasaaddarri kun isaan waliin agarree ka inni itti wal argee itti aanaa muummicha ministeeraatii fi ministeera haajaalaa Itoophiyaa obbo Dammaqee Mokkonniiti. Obbo Dammaqee Mokkonnin waraana naannoo Tigraahii keessattuu gaggeeffamaa jiru karaa nagayaatiin
waraanii kun akka furatuu fi mariin akka jalqabu odoo hin taane mootummaan Ameerikaa warra Tigraahii kana maaliif shororkeessitoota hin jenneen shororkeessitoota jedhi yaami badii warri dhaqqabsaa jiru duula warri naannoo Amaaraa irratti geggeessaa jiru rakkoo namooma ka uumamaa jiruu fi weeraraa isaanii kan Ameerikaan ma hin balaaleffanne gaafii jettu Ameerikaa gaafatan. Ambaasaadder Jeffrey Feltman warra Tigraahii ilaalchise miirii mootummaa Itoophiyaa nu gala garuu rakkoon guddoon waraanii ammaan tana geggeeffamaa jiru kun badii kan caala akka hin dhaqqabsine furuudha jechuudhaani dubbate. Haa ta'uuti malee mootummaan Itoophiyaa waraana ammaan tana geggeeffamaa jiru kana dhaabuu fi akka fedhii hin qabne ka dubbatama. Abiy Ahmed kanaan dura Samantha Power ka gaafisiin dhuftittiin dubbachuu didate Feltman dhufeennan guyyaa jalqaba Eertiraa deeme guyyaa lammaffaa Turkii deeme isa wajjin dubbachuu fi fedhii hin qabu jedhame akkasittu dubbatamaa jira. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo yooyaa miidiyaa irraa odeeffannoon isin biraan gayaa turre kakkanuma fakkaata. Waan daawwatan hordoftanii fi waan viidiyoo kana jaalattanii chaanalii kana maamila godhattanii miidiyaa hawaasaa irratti ammoo qoqqoodanii faffacaastanii waliin geettanii fi guddoo isin galateeffanna. Odeeffannoo gosa